ديجيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر رايا أبا مچا نبي تريني ولكينا كهادي مبكة أبوان رايا أبوان نديبيا يوشيرو قاتل نديبيا رايا ناموسان دقي فدا رايا أبا مچا أنت مسايشين تبرسودا تاكلا مسجد جانا الله أكبر TV saunti no sinu dia ada Allah Akbar Raya bagadiga nurut akasi gaw yang kiya Raya ba macha hono nabira du fejira maiki gama saati sinde barsa dam sa ini madda rashi TV sidi kabus hono an isi jiddu be gama Raya ba macha Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب شيخا كان عمري ثانية ترسيس شيخا مكاي ثانيتي ولتك أبا منيكنا ربي نموتا كساني اللي مودي لغا فتي أسكي سربي نباس ربي أقول ilmaan keessan jara keenya namni gareeni safara ishee adamtuudhaa ganda ishee adamtuudhaa ganda ishee abaluu jedhamee waamamaa namni kun umrii guutuu duniyaa kanarran jiraatu yoo har'a itti yaadamee haati argamte yoo har'a itti yaadamee abbaan argame garuu inshaallah ilmaan numa qabaatanii maaliin naa ibsitame garri kunoo maaliin naa ibsa Alhamdulillah si abbang galata namna tika jelchete takayom jalata kanuita sifte filam tu ummata Muhammad ijala ummatota namni sanar gafe ijala ummatota manzumani rubaye narka fukise babbade narka kamane na jalata tayjira narra lelalina anigaru وانا نسيني في الدين في قرور قبل مليا سدان ديبو يا الله موتي جاغاري غلطاك يا إلهي تكاك دين الرجيم تكاك دين الرجيم يا الله موتي جاغاري غلطاك يا إلهي تكاك دين الرجيم Tiga ketin arragenye Ya Allah moti jagari galata ke ya ilahi Tiga ketin arragenye Ya Rabb alhamdulillah Tiga ketin arragenye Tawbata ummata nabi rahmata Utunan garamin balbali tawbata Lakin edagotin niyate fakata Sangga babbat ya dunia kata pasan di janate wajiban jabata dunia daf marata fa inna lillahi astaghfirullah alazim lillahi adara bole saman iftada gowa kara gudda defte mamar sita gowa jahannam ke sathon kaddu gowa khaliqa ke male matir rasilwa daddafi to badu garasa devi astaghfirullah alazim lillahi Ammo Rabbi argamada yoomillee nabamu kan kaatuma jiru yoo haarawwan jedhamu abadi tafaadha abadiif hin argamu ofiin dubbataadha waasaan jiru qamu qaaniqni garagaraa waatti lakkeeffamu of gahaadha inni wayittiin haajamu inni tokkichumaa qaroon qabu ilaahiin astaghfirullah alazim ilaahi ammoo jiraataadha duuti sana qabu argaadha seenni humtuu sana jabu dandahaadha inni kan saacitan qabu nama kana bare azaabni hin gubu jannata hin dhabu michuunsaa wallahi astaghfirullah alazim lillahi qaamsan qabaa yidras risalaa'ee yidras malikte amma afaan amaariffaa wanaas irratti dubbatamne banii ጀመራል ኢንሻአላህ ምናልባት አማርኛን ጆሮኛን ለማይሰማ ሰው السلام عليكم يا أحباب الكرام أبدأ بركة باسم رب الأنعام الله بفقاده ستهنينا الإسلام الحمد لله بل
في ليل والأيام يا جنان تابا من بسلام ونبيات الله صلاة السلام يرد باجونا إلى يوم القيام والطعم من تحت الظلام قال النساء وحده نبيتك أبو وحده لا إله إلا الله بجاده سببه دستور من الله قرآن ينقبه እንዲህ መዋደዱን የመቀራረቡን ወንድም ለወንድሙ የመተሳሰቡን በእስላም ስነ ምግባር ተላብሰው የተዋቡ ላኢላሃ ኢላላህ ብቻ ነው ሰበቡ። የቀደምት ሙእሚኖች ሰሩት በአግባቡ አሕመድ ሙሐበቡ አሰልጥኗቸው ዋህደው አራ ማዳን ሀራሺ yeroo jedhamu akka naannoo biraatti akka afaaniitti akka jecha dubbii naannoodhaan hiikama. Daawwattoota keenya warri yumkin tiiviidhaan miidiyaan zabana miidiyaati isin bira geessu maaddaa haraashii jechuun haraashii sanaa miti inni qaraa jiru warra qotu qaraa jira malee. Maaddaa qotee bulaati warri dhiyaa akkanatti akka nu hubatan jechuudha ammanna. Warri miidiyaadhaanis waan adda addaa barreessitan maali maaddaan haraashii gaafiin adda addaa ni jiraata. Maaddaa qotee bulaati. Maaddaan qotee bulaa kaleessarraa namticha naannoo dhiyaa kana keessatti dhaamsi hadha maaddaan qotee bulaa yookaan maaddaan haraashii har'a hojjete kuni namoota qotee bulaadhaa nama lamaaf hin dhaama. Namni lama tokko namatu sadaqaa waame kaallicha. Sadaqaa waame jennaan sadaqaa nyaachuu dhaqanii sadaqaa nama quraana juuzii tokko tokko qara'ee nyaata. Jennaanii quraana juuzii tokko tokko itti hiranii jennaan taa'ee inni quraana kara silaatti garagalchan dhiisee ofitti garagalchee taa'e. Taa'ee qul huwa Allahu ahad qara bismillahir rahmanir rahim qul huwa Allahu ahad hindumu isuma qara hinuma qara'e. Jennaani gaa namni immoo akka inni hin qaraane akka inni quraana hin beekne beeka. Yeroon sadaqaa nyaata nu geenyaan qaallichaa isin kottaa gabbaati warri quraana qara'e sadaqaa haa nyaatu jennaani yoo qul Allahu ahad quraana rabbii keessaa gabbaa'e malee hin bahu. Yoo qul Allahu ahad quraana rabbii keessaa ba'e jennaan quraanni bismillah dhibba afur qaba jedhanii quraanni fayyaa ta'e ani nan ba'a. Yoo inni hin baane immoo anis isinii wajjin hin taa'a jedhanii uummataan. Har'a ummata sana jechuurraa maalummaa isaa beekutti ceesiftanii ergaan koo kun namicha waan kana ta'e yoo lubbuudhaan jiraate isanaaf aga'uu yoo lubbuudhaan hin jirre moo rabbi rahmataa godhuu fi qul Allahu ahad ragaa isaaf aba'uu jennaan. Inni lammaffaa yaa sheekaa umuriidhaan duniyaarra jirtanii yoo waa qaraatan malee yoo waa barattan malee abadan rabbiin biratti itti gaafatamni keessanii ooluu jennaan sheeka wayi bira dhaqani. Naannoo keenyatti akkuma beekamu aliif afaan arabaatti beeynu quraanatti beeynanu. Aliif tokko yoo namni afaan arabaa ta'uu citaa lafatti arge namni mukaan qabee geessee muka jechuu ka'a. Naannoo kanattis akkuma kana nan beeka bakka hedduutti. Hurmaa yookaan jaalala yookaan kabajaa quraanaa qabuuf jecha namni afaan arabaa barreeffamu kana hundaaf quraanuma beeka namni keenya. Akkasii miti. Kana aliif arabaan qaraa aliif quraana rabbiiti jedhee quraana bitatee dhaqee sheekii jennaan dhaqee qara'uu dhaqee jennaan aliif hin qabu jedhanii maaliif dhabee jedhee gaafate. Aliifumti kun maaliif dhabee jennaani amma kan rabbiitiitti beeka. Innoo kan rabbiiti aliif maaliif dhabee warra hin qabu qoyyu keessa qabutti aanna jennaan baa tokko jalaa qabaa jennaan hoo achuma jiraadha rabbumaan bira daa tokko kennanii tokko dhorkachuuni. Ayyi ofiitiin waa yaada. Namni gowwaallee yoo ta'e yoo waa barate bu'aa qaba. Darasaa tokkotu dur qara'e zabana Ibnul Jawziiti yeroo inni keessa ture jedhamee siira irratti kan inni barreeffamee jiru. Qara'ee amma ilmi hedduu qaraate hedduu waa qaraatanii yaa jara keenya dhaqaa barsiisaa irra barsiisaan gaariin nama waa ofii nyaatee nama waa ofii qotatee waa ofii akaaffatee waa ofiiti mindaa kan ofiitiin nyaatee irraa namni irra waa dhagaha jennaan baroo dhagaa eega akkas jettanii jedheeti galee haadhas irra caalaan hojii immoo nama waan abbaan hojjetaa ture hojjetetu hojiin immoo laafaaf jedha. Yoo abbaan qotee bulaa ta'e hojiin sanii irra laafaaf. Yoo abbaan nama meeshaa hojjetu ta'e meeshaa sana hojjetu irra laafaaf. Jennaan haadha isaatiin dhaqee dhimma ayyoo abbaan kiyya maal dalaga jennan abbaan kee waan biraa dalagaatiin gaafatiin jetteen kaa'atin.
gowwoomullee faayidaa qabaa jedhaniiti doktoraa Qarqarreen dhiyeenya kana barreeffamuu ittiin illee gadhiisanii yoo gowwoomellee barnoonni faayidaa qaba jedhaniiti lafa ka'an jennaan imma ayyooti jennee abbaan kiyya maal hojjeta aguma abbaa kan keetii siidhaa kanaan jedhanii anis waan sana hojjedhee itti milkaa'a jennaan abbaan kan kee hattuudhaati silattamoo kam gootaa jedhanii haati jennaan gowwaadhaame egaa sheenyi waan abbaan kee hojjetu naan jedhanii maaliifanii danda'e jedhee kitaaba kana dhufee akkatti waa hatalu baruu dhaqeegaa mana nama akkatti qotan akkatti waa nama hojjetan akkatti waa ulaa namaa kana siifati jedhan dhaqee kana dhufee amma mana kana eenyuu seenanii nama kitaaba kana dhufee manni kana eenyuu seenama ollaa seenutti akki ollaa kana dhufe achi ka'ee mana ijoollee gamaa sanan seenee yeroo jedhu edaa ijoolleen yatiimaa garaatti nyaadhaa ibidda garaatti nyaachuudha nyaatu jedhe kanas maal wayyaa jennaan Alaamuddiniin argate shaarataniin Alaamuddin wayyanchi keessaa argate kan isaanii akka hiyyaa'uu ta'uu dhabuu jedhee waan mana namaatiin diigaluudhaan namaatiin cabsan fudhatee mana isaanii dhaqe Alaamuddiniin bira Alaamuddin biyya sanaa gaafa sanaa bira dhaqee barrii cabsee hulaa ol seenee warqii qaallichaa dahaba dirhama gadi guuree ta'a lakkaa dhaqee amma qaallichi kun zakaa baasanii jedhee gaafate. Hatamee zakaan baa. Zakaa baasanii ulaataa jedhee zakaa baasuutti gattaa'e. Utuma zakaa baasuudhaa itti gattaa'e zakaa lakkaa'u sanaan nyaasiriitti bahe. Allahu akbar jedhanii itti bahee inni mana namaa keessa dhaabate qiblaattichi garagalee utuudhaan jira. Allahu akbar jedhee kan mana namaa keessa dhaabate. Jennaan abbaan mana maal jedhee dhiigaa inni asaan kaanu jinni mana keessa naasaan jedhanii yeroo isaan dhufanu namichi kun mana keessa dhaabate asaan. Maalati? Kullu shay'in ba'da salaata booddee haasawna waan biraa. Waa hunda salaata booddaas. Mana namaa keessa dhaabate salaata booda. Mana namaa jennaan isin maaliif kana hunda yeroo qabeenya kana hunda walitti qabatanu gaala bakka kanaa qabaatanu waa kana hunda qabaatanu maaliif zakaan baasinii maaltu si dhibeeti? Maal akkanitti fudhadhee bahu na beekti? Zakaa keessan baasuu bira akkanitti fudhadhee as keessaa bahu na beekti? Bagaliin baasinii iyyuu qaayina qaallechiisi laa fuutee baatee. Achumaan nama hisaaba beeku, nama hedduu waa hisaaba beeku kana jedhaniiti qaallechi nama ayilii qabu, nama hisaaba kanatti namaa to'atu ani sanaan dura isaanii murrima'ee irratti ture jedhanii mooraa isaanii keessatti hintalayyuu kennanii fi achitti mooraa keessatti hambifatanii hisaaba isaanii dalagaa ture jedha taariikni suni hattaa waa barachuu ijoollee gowwaa ta'e ijoollee gowwomullee ta'e waa barachuun akkana nama gargaarti. Hawaasa keenya kabajamoo uummata keenya kabajamoo maaddaa qotee bulaa warri dhiyaana dhagahaa maaddaa qotee bulaati haraashii yoo jedhamu warra qotu sanaan jedhame jechuun dhaamsa kiyya dhaammadha. Kana jaalaan deemu asitti dhaabbadhu wannaan obbolee waan gayyatti dhaammadhu waanan ture jedhe amma asitti adeebi'adhu akka rabbii jecha hunda keessan jaaladhu rabbiin arga kaan keessatti gubadhu wallaahi lubbuu koo sinirraan qusadhu amma lubbuun jiru isin hin dagadhu nan dagate rabbii jecha na yaadadhu. خالق كبير رحمتنا كدو يوننا رحمته أبدي سلبدو يا ددونا كدو خالق أرضي سما نتمنى لقاك بالسلامة اقرأ باسم ربك مكا ربي جبا ديني دم إسلام بكم سانجل كبا أمنتي بكم سانجل أبد جبا amantiin beekumsaan gadhaabbate jabaa amantii beekumsaan gadhaabbate jabaa jalqaba ayaan jalqaba dhufe maali qotee bulaan hin jedhama inni kun darasaadha inni kun barataadha inni kun barsiisaadha hin jedhama dhaamsi maallii ani qabu barnoota akkaadaamiitis akkam jaalala laafne akkuma ilmiin islaamaa maaddaa haraashii jettee baafatte kanatti maaddaa akkaadaamii achi keessaan kufnee jirra hawaasa keenya waggaa 20 dhufu akka nama diinis duniyaa waliin beeku akka namni yuunivarsiitii keessaayis nama qabaan akka gartee egeree keenyaatis namni nu qophaa'u hawaasa keenya akkanan isinitti dhaammadha maaliin naa ibsitan garri kun maaliin naa ibsitame
akkuma ilmi islaamaatiin itti jirre kana madda haraashii jennee maqaatti baafanne kana akaadaamiidhaan jabaannee ni mul'anna. Waggaa diidamman nufu kana nama numa baafanna. Nama arraachitti hawwinu kana harrumaas nu keessa gadi ba'aa rabbiin itti nu haa baasu kan facaafanne hamargu ijji nagaa walloo haa argu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.